Namni ati itti dubbattu ana Jaarsi ta'uu san keessaa beeka kadhattee sitti hima. ciisaa sadeen gadda si dhalte jettu san jechuudha. Ati Kaayiroo keessa taa'iitii afaan Mana yaalaati ati baastee sin beeku Nuuraddiin. fakkaate na bira hin jiru sitti fakkaate wannan kan kee. Ay gassii obseetiin haa ta'u namni maybe gadoo namarraa qabuuf namaan jechuu danda'a jedheetiin si obse. Ammoo jechuudha, tokko namaan jechuun gadoo nama qabu, dhibbi namaan jechuun amala abbaan qabu jettee Oromoon gizee mammaattu. Amalli kan kee hattuudha, hannaan jiraatta, hannaan borcii baafte. Haqa miskiinaan deebista moo hin deebistu? Fayyaa ta'e Mee deemi. mee naa kenni hin deebisii Nuuraddiin dhaabbadhu mee. Barbaadan irraa haasa'uu dandanii, akkas ta'uu dandanii. Abbaa kan abbaa murtii ani Seeraa deemee oliyaati. jira ila. Eeg eeg, hin deemini, eeg Seeraa mee. oliyaati. Eeg mee, Nuuraddiin dhaabbadhu. Dhaabbadhu, seeraan gaafata malee haadha faaxee lolillee waan gaachuu. Waan inni haasaa yeroo argaan jirtan Mee waa tokko Obsi obsi mee. namni 2000 wayii jala waa irraa barra. Hooggattullee Mee hooggatte obsaa. jedhee haa bayu. Eegaa eegaa mee, obsaa mee. Obboleessa kiyya boonaa ila. Boona atillee muutii qabadhu. Isaanii na bira hin Nuuraddiin. jiru. Haqa ofii Nuuraddiin. gaafachuu danda'an. Isinis TikTokii kanarraan gaafachuufii dandeessan. Gaafataa jirra. Nuuraddiin. Ati guyyattii si bira jirti. Yoo natti kennite ana haa gaafattu kaa deemtee seeran. Saada maaf seeraan si gaafatti sitti kennite? Bakka TikTokii Nuuraddiin. kanaan ati narraa Maaf fuudhi seeraan kalaas. si kennite jedha bara eenyuun gaafata haqa ofii gaafachuu mirga qaban jettee miti, mirgi kan kunoo kanuma kan haqa kiyya naa kenni bakka. Haqa kiyya gaafachuu mirga qabaa miti, gaafachuu mirga qabdi bar. Kunooti haati haqa kiyya naa kenni sin jedhaati tasi kenne sana as naa deebisi bas. Waan biraa jedhaan jirtu bar, haqa kiyya as naa deebisi. Haqa kiyya naa deebisi. Gaafachuu jirti bar. Seeraan Haadha faaxee laga guddaa nu ceesisaartan. Dubbii gabaabaa laga guddaa nu ceesisaartan dhiifama Amma naa amma godhaa. haadha faatee na dhageetta, ani ila nama ati irraa wacceetiin hin sodaachiftu sanii miti jedhu. Haqa yoo ka barbaaddu taate. Wallaahi rabbi kakadhe, baaba Nuraddiin, wallaahi rabbi kakadhe, ani abbaan kiyya dixaadha. Wallaahi asi Itubaayitti si dhabu Itoophiyaa keessatti, wallaahi yoo sirraa hin baasin an abbaan kiyya dixaadha, tana bichaa sin jedha. Bakka kuni bareeda kanas, kuni waliin nu galcha, kuni waliin nu galcha, fayyaa Naa ta'e. beeki sin jedha. Ayyaa ayyaa. Nuuraddiin. Ati mee haqa miskiinaa nyaadhuuti hatti muyyatti tana haa haftu. Kuni wali abiitti rabbi kana nyaatu ana kan miskiinaa nyaatu afaan hin qabu. Namaallee nama jira, seeraallee seera jira, sanbichaa gurratti ol fudhadhu. Ayyaa kallatti. Mee haadha faaxee mee muutii naa qabadhu. Mootii qabadhu haadha faaxee. Nuuraddiin, salaam alaikum. Gidduudha bar ofirra haasa'ee. Waalaikum salaam. Abbaa Okay, mee namichi mootii karaa kana qabadhu. wajjin hin haasofne kalaas. Mee cadhisi ka abboo, nama guddaa baratillee ka tasgabbaa'e haasaa kabajaa haasofnu. Haadha faaxee mootii qabadhu. Ayyee. Mute qabadhee bar. Ayyee, bareeda. Cadhisaa kaama. Dhaabtu naan taaneef dubbadhee bar. Ayyee. Haati faatee Ayyee. deebana naan jechuu jedha. Haati faatee teettee gatte torbee tokko guutuu ijoollee Abboo sinaa ani laale, ani akka kan kee harka namaan Obboleessa kiyya ijoollee sinaa dhooftee. Hudduu argisiisaa jiraatu laala nan dhaabsinaan. Dhageeffadhu laala, suuraa kan kee kaasisiisee ijoollee sirraa dhooftee. Aboo Nuraddiin kabaja godhe, atillee kabaja godhe, kabaja godhe, namaa waa jechuun duratti. Siin hin maluu siin jedha. Mee haadha faatee mootu godhadhu mee. Sinkeeti xaraddee fidde. Kushiinaa xaraddee fidde. Siin hin malu. Ati abbaa ijoollee tanaati. Nama kaleessa rakkataa si bira fidaa turre. Ka mataa maraate si bira fidaa turre. Ka dubartii dhiirri tulleessitee alaggate si bira fidaa turre. Mucattii kana ofitti qabiiti. Mallaqa kana sirreessi. ID kana maqaa kana ofirraa miiccisiin jedhee keessaan si barreessaa ture torbee tokko guutuu. Hadha yoo fuutee nama na dabalatu shirri walii jedhamtu sin Addunyaa qabdu. kanarra fakkeessu argeen beeku. Gaafa fuutu akka dhiiraa taatee fuutee hadha akka dhaltuutti gisee galchitu sheebiin sin qabdu, obboleessa kee deemtee dalagaattu birrii 70,000 abbaa isii gateetti siin dhaltuutu hojjettee fidde. Mee haadha faaxee Akka mootii naa dhiiraatti qabadhu fuutee haadha. akka dhaltuutti gisee galchitu sheebiin sin qabduusi. Maal fuutee nama biraatiin na Abboo dabarsitu? akka dhaltuutitti namni na galchisiise tokko hin jiru, deemtee gaafachuuf ni dandeetta afaan hin Guddaan na baniin. dhaga'u, xiqqaan na dhaga'u maan naan jedhan jedhin uf beektu soddaa lagatti yookaan maqaa maroofte gurra maal qabdaa, gurra eeggata, nama gurra qabutu gurra eeggata. Silaa gurra gurraa naga gurraa godhe, namni gurra eeggata bar, baxxee tana eeggata, dhageetti tana eeggata. Keessattuu Arsiin dhageettii eeggatti. Maan naan jedhanii eeggatti. Gaggodhatanii bichaa surree ol diratanii deemuu bichaa miti, dhaabatanii bichaa fincaanuu miti. Abbaa murtii. Namni gurra eeggata. Munir, Munir, Haadha Munir. mee Akkamitti eeguu eeggattu? Ati Munir. kan dhiira taatee Haadha dhageettii Ila mee waan Haadha faaxee nu obsi mee. Dhugaadha, dubbiin nama arsiti, mee mootu godhadhu haadha faatee, waan gaafanna uummata 2500 kan irratti. Wallaahi gubadhe. Hai. Buutii qabadhu Ati dhugaa qabdaa, dhugaadha, dubbiin nama arsiti akka haaran hin taane. Mee mootu godhadhu. Mutii qabadhu, ati bakka dubbatteetti mutii qabadhu, maal jettee? Nuuraddiin. Mee anatu Munir, Munir, gaafataa eegaa mee. Gannaatu. Obsaa mee jaalan, rabbi sodaadhaati. Dhaggeeffadha. Abbaa murtii takkatti na dhaggeeffadhu wallahi. Yookaan ani sinarraa gabbu'a. Ani amma laala, haati faate akkuma publicii kanarra jalqabdeen xumuriif. Dhugaan isinii ta'u gaafa an dhugaadhaan ijoollee kana hin sirraa rakkoon hin jiru jedhee dubbadhu hin taaneemi deemi akkuma amma hattu naan jette kanatti hanna kiyya mirkaneessi. Okay, Salaam dubbatteemi. Amma eegi na dhageeffadhu amma Nuuraddiin hin deemini. Nuuraddiin na waliin haasa'i. Adaamaa jira mee na qabsiisi kamaa akkanumaan afaan bante. Abbo maal taate ati nama guddaa dhiiraa bara ati nama guddaa maal taateetiin si walii haasoftan walii haasoftan jedhaa jira bara Nuuraddiin maal taate taa'i. Obboleessu haasaa isittu miira keessa na galche malee. Okay, isin sirraa qaamni calli jenneen ni callisita maal taatan isin? Laa namni sodaachisa akkaataa kanaan nama hin sodaachisu laal. Adeemsa Okay. qaba namni hunduu. Nuuraddiin. Wanti Meesoo yoo bishaan si bira jiraate dhugi obboleessa kiyya obsiitii na dhaga'i. Ani duratti illee gaaffii si gaafadha. Osoo naa deebisaa ta'u jidduudhaanii gara biraa biraalitti. Haasaa torbaan dheengaddaa torbaan taa'e natti fakkaata. Hunda isaa taa'ee si waliin dhageeffataa ture. Namni sagalee waliin fudhatee arraba walii kaanaan isin biraa bahe. Haga ammaallee wallaahi saalfataa as keessa taa'aadha. Dhugaa isinitti hima. Maaliif obboleettiin teennallee hatti isii yoo badde garaa na nyaatta obboleettii tiyya. Atillee yoo karaa maleedhaan waan kana goote obboleessa kiyya si dhiisuu hin danda'u. Gaafii si gaafadha. Sanbata hin deebi'aa jette afaan keetiin. Hayyee deebi'uu hin dandeenye. Haala rakkootu ta'innaa rakkoo maatiitu ta'innaa deebi'uu hin dandeenye. Hayyee nama sii godhee nama waan san fixu godhee jette. Nuuraddiin akka aariitiin hin deemin akka ilma dhiiraa maqaan ati qabattee deemtullee namni hundisaa beekaanillee wallaalaanillee jabaanillee laafaanillee nama guddaa nuti qabnu jennee Dubaayin keessaa si beenu. Hadhallee kanuma sitti himu. Mootiin baxxee eeggataa jedhan. Baxxee jechuu kan hin beekta jedhee waan yaadu. Akka nama silaa nurraa baheetitti illee nama kabajaa fi bakka guddaa sii qabnu. Haadha faaxeetii miti ilma dhiiraati na waliin haasa'i. Yoo tarii wanni kun na baasaa hin jiruuti dhugaa waan kana akkanatti baasuu dandeenya akka miidiyaa kanarratti jettee deemaa jiru. No. Hayyee nama itti godhe jette dhageeffadhu ka obboleessoo. Obboleessa kiyya dhageeffadhu mee. Nama itti godheera jette. Namni sun hayyee eessaan sii gahe. Eessa geesseera? Waraqaa isii fixeeraa fi Waan gaarii. yoo jiraate namni sun dhageeffadhu. Namni sun yoo as keessa jiraate dhageeffadhu. Obboleessa kan keessan eegaa namni dhugaadha. Yoo bakki wayii aanjuu fi baate obboleessa ofii ergachuuf wama jiru. Obboleessa kan keessan argitee akka maqaan kan keellee kabajaa qabdu san illee ofirra qabu nama bakka buufatte san nama itti ergaa argatte san as fiduu dandeetta. Hayyee abbaa ila gala. Illooliin illee bakka biraan deemin gaafii lama ansi gaafadhe kan qofa deebise. Assalamu alaikum. Bikasanu salamatan nurraa fuudhaa malee. Waalaikum salaam. Salaamu warahmatullahi wabarakatuh. Muutii qabadhaa hundi keessanuu Nuuraddiin hin malee. Obboleessa kiyya na. Maali gaanus gaafii waan qabnu yaada kenna naannoo Rakkoon qabu biiftuu faashinillee adii haadhateen nama jabduu Dubaayin keessaa qabnu waan ta'eef rakkoo hin qabu jabaan rabbi. Hundaafuu biiftuu dhiifama wajjin abbaa murtii dubbatee haa fixatu dhiifama ishii. Nuuraddiin si dhageeffataa irraa deebii naa deebisi. Abbaa murtii fixatteetta haasaa dabalu. Ee deebii naa deebisu obsaati jedha obboleettiiti yashi. Anis gaafii dhumaan qabutti dabalee naa walumatti nuuf adeemsisuuf alekaa. Eegaa dhumee sanuma lamaan naa deebisu. Ayyee. Itti aanta sii kenna hiree. Gaafii keetiif deebii sii deebisa. Aarii osoo hin taane aarii keessaa bahi akka nama guddaa akka dursi beenu naa waliin haasa'i. Akkatti mana dhageeffatu kaa laal. Ilmi namaa eega mana ofiisitti nama waame kabajaadhaan anuu Nuuraddiin waan kana naan hin jenne yoo kajettu taate qabrii ofii dhabdi rakkoon qabu. Isinis eegaan dhufe akkaatama amma ati dubbattu kanaan namni hundi dubbatee anis eega dubbii kiyya bitadhee booda kallattii ani itti deemuu fi kallattii isaan haasa'aa jiran kana isaanirra qabdanii dhugaa adda baasuu ni dandeessan. Ani dibeen jiraatu ani sodaa namaa fiigillee wanni ani haqa dabsu tokko illee hin jiru. Ijoollee tana jalqabsiisee jira. Yes. Jalqabsiisee fi jira. Qarshii irraa fuudhe galchee jira, kennee jira. Birrii kenne, risiitii ergeefii jira isi. Ammas wanni ani barbaadu. Ijoollee kana waraqaan sirraa 100% sirraa afaan guuttadhee qoma dhayadhee dubbadha. Garuu immoo akka waan ani mallaqa kana harka kiisii kiyyaa qabutti haasoftee ka isiin haasoftu kana qofa adda baasaa namallee itti godhee jira. Ee, itti godhee jira. Rabbiin na argaa, namaa miti. Rabbiin jedhii ijoolleen kun caqqayyaamaa jirti. Dhaqii kaampaaniillee dubbisee mucaan waliin haasa'anii dhimma garaamallee waliin haasa'anii inni dhufee ragaa bahuu danda'a. Abbaa Na isa sana as fiduu dandeetta. Inni sun dhufuu danda'a amma. Faluma sani deemna. Nuraddiin kiyya lolaa miti. Lola miidiyaa kana keessaallee bahuu qabna. Sira akkana godhu, bilbila haadha isaa fudhadhu dubbisi. Innis ilmoo qaba, ilmoo ofiitiif jecha haa dubbatu. As fiduu dandeetta bakka kana. Wanni nu barbaannu dhugaa barbaanna malee aariin barbaannu. Abbaa murtii anis. Baabaa Nuraddiin, cuusi na dhaggeeffadhaa kaa cuusi. Haa beektu. Duraan dursee hundi keessanuu salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkuma ati faaxeetti jabaan rabbiin malee hin jiru. Challenge viizaa kana keessatti waa danuu nama kennama. Baabaa Nuraddiin nan si beeku, gizeeti ijoollee maallaqa jalaa bade deebisiiftu. Gizeeti bira dhaabattuun si beeka. Amma immoo gizeen kana arguu hin danda'u jedheetuman seenee maalli beektaa? Ijoolleen kun viizaa jala change status gootee kaatee biyyaa baate moo an gaaffii kan natti ta'e. Maaliif hundi keenya iyyuu ijoolleedha viizaa baafne irraa rakkoon adda addaas jira. Garuu gizee deemtu ijoollee kana tasbiiti qaamaa gootee deemte moo change status gootee deemte moo? Maaliif ijoolleen akkaataa jarri birriitti fidanu beeyna, hundi keenya iyyuu gubaasii kana beeyna. Wallaahi atuu hin xumuriniif tokkoffaa biyya deemuu kee balleessaa asirratti waan sitti murteessaa obboleessa kootiin badaansi kabajaa badaa ijoollee meeqa maallaqa deebisiifteettaa. Hundi keenya iyyuu waraqaa ijoolleedha baafneerra. Kaampaanii keenya gizee sana kaampaanii keenya kan hin taanetti illee baafneerraaf. Maaliif gizee sana gizeen hin jiru ture, gizee ji'a lammattii sana awwala kennan. Garuu hamma xumuraatti bira dhaabannee baafnee ID jaraa.